Ashama kabajamtootaaf jaalatamtoota miseensota waldaa dargaggoota caffee hojii gamtaa waliigalaa akkam jirtuun fayyaa keessanii baga gammaddanii tokkoffaa egaa waldaan keenya guyyaarraa madaalirra turre madaalii waggaa 3 darban hojiiwwan waldaan dargaggoota caffee hojii gamtaa waliigalaa hojjate waggaa 3f madaalamee guyyaa har'aa kana waggaa 3ffaa keenyatti guyyaa hundeeffama keenyatti madaalii arganne keessaa dhibbeentaa keessaa 92 duwwaa 8 argachuudhaan bifa kanaan nuuf kennamee jira. Waldaan dargaggoota caffee hojii gamtaa waliigalaa akkuma beektan erga hundaa'ee waggaa 3 waggaa 4ffaa keenya har'a fixannee jirra. Haa ta'u malee waldaa waggaa 19 bulan wajjin dorgomneeti an lammaffaa baane baga gammaddan gammachuun koo gammachuu keessanidha. Gammachuun keessanis gammachuu koodha. Gama biraatiin wannin isinitti dhufuu danda'eef guyyaarraa wanni ibsa barbaachisuuf tokkoffaa dividentii yookaan bu'aa sheerii keessanii waggaa 3 darbee isiniif ibsuudhaafan gadi dhufe waggaa bara calqabaati irratti 2013 irratti bu'aan sheerii keenya 2013 irratti auditii 2013 irratti akkuma isin beeksisaa turre miiliyoona 4,400 fi 432 675 74 saantiba 56 arganne miseensa tokko isaa bara saniitiif waggaa adda ta'u irratti immoo parsantii 18 argatee jira. Kunis baay'ee bu'aa baay'ee argannee jirra. Waliigalasaa sheerii ixaa 2 ta'a jechaadha. Warreen waldaa keessaa sheerii keessaa ba'an umaa gochuuf hin dandeenyu. Obsa dhabuun rakkoodha. Warreen obsitanii har'a geechan garuu baga gammaddan dividentiin keessan kana fakkaata kan bara duraay. Auditii lammaffaa waggaa lammaffaa keenyaa bara 2014 hojii baay'een qormaanni baay'ee irra tutturre haa ta'u malee miiliyoona 2,881 saantiba 67 arganne. Kana keessaa egaa miseensota isaan kanaatiif kan qoodamuu danda'e parsantii waggaa addaan qoodamuu irratti parsantii 2dha kan qoodamu. Parsantii tokko qarshii 1,368 fi saantiba 33 kan qaqqabe miseensa tokko isaatii fi waliigallisaa qarshii aga 2015tti miseensa tokko isaa warreen gaararraa calqabeetti dabalamaa dhufate sheerii 3 isiniif ta'a. 2014 aga ga'utti tirfeen isaa kana fakkaata dimmiriin isaa. Dimmiriin waliigala isaa miseensa tokko isaatiif qoodamee yeroo ammaa kanatti qoqqoodamee galmaa'ee jira. Akkuma beektan jalaa mirkaneessisaa dhufne amma 2015tti kan qoodamee jechaadha. Amma 2015tti kan qoodamee 2016 amma auditii irra jirra. Akka auditii fidneen kan isin beeksisnu taana dividentiin keessan bifa kanaatiin. Egaa kanaan wal qabatee miseensonni hunduyyuu sartifikeettiin keessan ni jijjiiramaa jechaadha. Sartifikeettiin keessan yoo jijjiiramu duraan sartifikeettiin keessan sartifikeettii haala kanaatiin kan ture yeroo ammaa kanatti sheerii tokko kan jedhu qarshii 10,000 kan jedhu san isa san deebistanii dividentii keessan yeroo ammaa kanatti qooda kaapitaala keessanii ol ka'eetoo bu'aan sheerii keessanii irratti isinii dabalamee galmaa'ee sartifikeettiin biraa isiniif kennamuu qaba. Kaapitaala keessan wajjiniin isiniif galmaa'ee isinii kennamuu qaba jechaadha. Miseensa tokko isaatiif sartifikeettiin qophaa'ee waamicha isiniif goona. Kanaan wal qabatee tajaajila wanni kaffaltan tanarratti waggaa fudhattan kan tajaajilaa fi akkasumas kan sartifikeettiidha. Qarshii 250
an tajaajila qarshii 250 kaffaluudhaan kan fudhatan ta'a jechaadha tajaajila. Egaa dividentiin harkatti hin kennamu yeroo ammaa kanatti kaffalamuun hin danda'amu fudhachuudhaaf warreen agaarraatitti sartifikeetii sheerii keessan deeffachuudhaaf amma kan dhuftan martu keessaniyyuu labsii amma ba'eetoo yookaan seericha amma ba'ee nurratti mirkanaa'ee kennameetiin wal qabatee haala amma fooyya'ee kanaan wal qabatee bifa kanaatiin murtoo asirratti murtaa'ee jiru kanaan wal keessatti waan taa'ee jiruuf ammaan booda kan jiru irratti sheeriin deebi'uu hin danda'u. Kaapitaala sheerii isaa eenyumtuyyuu miseensi tokko sheerii isaa gurgurachuu hin danda'a. Sheerii miseensa biraatitti nama biraa fidatee gurgurachuu hin danda'a. Oo gurguratee maqaan naanna'u an tajaajilaa qofa kaffalee naanneffata malee nu ammaan booda maqaa sheerii deebisuu hin dandeenyu. Sababni isaas gaafin nuyi gaafannee imma mana jireenyatti wal qabatee gaafin nuyi gaafanne miseensa 15,400tiif imma mana jireenyattis ta'ee adeemsi karoorri keenya guutuun isaa miseensa 15,400tiif yoo ta'u isa kanaaf deebisuudhaaf immoo yoo deebisnu ammuma miseensa of keessaa gaggeessinu achi lakkoofsi isaatis waan gadi nu jalaa bu'uuf deebiin amma immi mana jireenyaa kun yoo lafarratti gadi nuuf bu'e namoonni hanqate sanirratti laftis nu raajita miseensa haaraa hin fudhanna miseensa haaraa fudhachuun keenya hin dhaabbanne daftanii itti deemuu qabdu saakoodhanis qusannoo mana jireenyattis ta'ee kan saakoodhaa qusannoof liqiitis calqabnee jirra kanaaf bifa kanaatiin kanaafu miseensi kam isaatiyyuu kaapitaala isaa beekuudhaaf sartifikeettii isaa jijjiirrachuu qaba sartifikeettii miseensi kaa akkaataa miseensummaa isaatiin wal darbaa jechaadha akkuma sheerii itti labsii 985 muraa 2009tiin wal qabatee akkuma jirutti labsii seerri labsii 985 muraa 2009 kanaatti irratti akkuma taa'etti bu'aa sheerii qoqqooduunii fi kaapitaala irratti yaa'ii miseensotaati irratti akkuma qabeenya waldaati irratti nuufaa dabalamu jedhame irratti bifa saniin kan galmeessaa dhufne jechaadha. Qabeenyi waldaati irratti kan dabalamaa dhufe bifa saniitiin qabeenyi waldaa agaammaatti jiru wanni waldaan hojjechaa jiru martuu isaatiyyuu daldalli waldaan itti dabalame kun martuu isaatiyyuu ijaarsi horsiisa loonii furdisa loonii horsiisa lukkuudha wannoonni adda addaa ijaaraman kun martuu isaatiyyuu hammiseensa hundaatuidha. Kan miseensa hundaatu aga ta'etti miseensi hunduyyuu waan hirmaatuuf wanni kara gaggeessatuutitti yookaan kara kooreetitti yookaan kiisii dhuunfaa keenyatti wanni galu hin jiru nuti yeroo marasaa kan fiignu guddina waldaa hojiiwwan waldaan hojjate fi qabate martusa akka ija horatee firee buusee hundatti mul'atuu fi dorgomaa cimaa taanee akka baanuuf malee miseensi kam isaatiyyuu mirgi isaa an dhiibamu miti. Egaa yaa'ii waliigala yaa'ii gaafa gabaasa ooditii keenya hunda irrattiyyuu miseensa yaa'ii waliigalaati irratti akkuma mirkaneessisaa mana marii keenya mirkaneessisaa dhufnetti akkuma sanitti deemaa jirra. Sheeriin keessan guddatee jira baga gammaddanii dividentii warri barbaaddanis warri baruu barbaadan isiniif galmaa'ee jira. Website keenya irrattis miidiyaa keenya irrattis bifa kanaatiin nus galmee keessaniinis sartifikeetii keessaniis approve goonee isinii kennuudhaaf sartifikeetii tokko keessanii miseensa tokko keessaniitiif isiniif kan haaromsunii fi an kaapitaala keessan qabeenya keessan irratti daballee kan isinii kenninu ta'a galatooma ulfaadhaa haala kanaan itti deemna borullee taanaan iftaanillee caffeen fuulduratti ni tarkaanfata jabaadhaa galatooma ሆራ ቡላ ሊበና ሰላም ጤና ይስጥልን እንደምን አላችሁ ውድ የጨፌ ወጣቶቹ ለገበ ህብረት ስራ ማህበር አባላትና አመራር የሆናችሁት በያላችሁበት መልእክታችንና እንግዲህ ገለጻችን እንደሚደርሳችሁ ተስፋ አደርጋለሁ የደረሳችሁ ደግሞ ላይክ ሼር በማድረግ መልካም ሐሳባችሁን እንድትሰጡን ተስፋ በማድረግ በዚህ መልኩ ደግሞ ዛሬ ልንተነትንላችሁና ልንገልጽላችሁ መጥተናል ማህበራችሁ ያለበት ኮንክራ እንኳን ደስ አላችሁ ደስ ብሎናል ጨፌ ወጣቶቹ ለገበ ህብረት ስራ ማህበር ካሉት መላው ማህበራት መካከል እንግዲህ በፌደራል ደረጃ ተደራጅቶ መንቀሳቀሱ ይታወቃል በኢትዮጵያ ህብረት ስራ ኮሚሽን አማካኝነት በዛሬው ዕለት በ29 6ኛ ወር 2017
ልክ በተመሰረትንበት ቀን በተመሰረትንበት ወር በተመሰረትንበት 4ኛ ዓመታችን ላይ ይህን የመሰለ የድልና እንዲሁም ብቃት ማረጋገጫ ደረጃችን ተሰጥቶ ከ192.8 በማግኘት ከፍተኛ ደረጃ በመያዝ ለሚቀጥለው መዘናችን 100% ደፍነን ለመሄድ እንግዲህ ያው በተቻለን መጠን መስራት አለብን። ሁላችሁም በርትታችሁ ጠንክራችሁ መሄድ አለብን። ከዚህ በመቀጠል እንግዲህ ከዚህ በፊት ጨፌ ወጣቶች ሁለገብ ህብረት ስራ ማህበር የትኛውም አባል ሼሩን በሚፈልግበት ጊዜ ይወስድ የነበረው ከዚህ በኋላ ላለ ግን በወሰነው በጠቅላላ አመራሩ በወሰነው ውሳኔና እንዲሁም በሼር መመራችንና በውስጥ ሼር መተዳደሪያ ደንባችን መሰረት ሼሩን መውሰድ ከዚህ በኋላ አይቻልም። ካፒታላችሁ ከፍ ብሎላችኋል፣ ተመዝግቦላችኋል። እንደመሆኑም መጠን ሼር ሰርቲፊኬታችሁን የአገልግሎት ከፍላችሁ መቀየር የምትችሉትና ሼር ካፒታላችሁ በመደበኛ ቀደም ብሎ በነበራችሁ ሼራችሁ ላይ ተደምሮላችሁ አድ በማድረግ በቀጥታ እንድትወስዱ ጥሪያችንንና ልናሳውቃችሁ እንፈልጋለን፣ እናሳስባችኋለን። ማለትም የጨፌ ወጣቶች ሁለገብ ህብረት ስራ ማህበር ቀደም ሲል አንድ ሼር 10,000 ብር የነበረው ሼራችሁ ሰርቲፊኬታችሁ የነበረውን ይሄ ሰርቲፊኬት ከነምኑም ተቀይሮላችሁ ከዚህ በኋላ ግን አንድ ሼር ብቻ የነበረውን ቀጥታ ወደ አሁኑ ሼር ባለ ካፒታል አድ ተደርጎላችሁ ይሰጣችኋል። አዲስ ገቢዎች አሁን ላይ ሼራችሁን የዘንድሮን የምትመዘገቡበትን ነው የምንገባው። እንግዲህ እንደምታውቁት ከዚህ በፊት በየአመቱ ኦዲት በምናደርግበት ጊዜ በጠቅላላ ጉባኤ የሼር ካፒታላችን ክፍፍላችን ወደ ካፒታሉ ወደ ማህበሩ ካፒታል እንዲቀላቀልላቸው እንዲጨምርላቸው ኢንቨስትመንት ካፒታላችን ላይ እንዲጨምር እና ካፒታሉ ግን እንዲመዘገብላችሁ በተደረገው መሰረት ለእያንዳንዱ አባላት በሙሉ ያላቸው የዲቪደንድ ወይም የሼሩ ትርፍ ክፍፍሉን ያከፋፈልንላቸውና ደረጃ በደረጃ ካፒታላችሁን ለማሳወቅ ምን ሞክር ይሆናል ማለት ነው። አንደኛ የ2013 የዕጣ ክፍፍል የመጀመሪያ አመት 18279 ከ65 ሳንቲም የነበረው ቀደም ብሎ የነበረው 10,000 ላይ 18279 ብር ከ65 ሳንቲም ተጨምሮለት 28279 ከ65 ሳንቲም ሆኖለታል። የ2014 2881 ብር ከ67 ሳንቲም ተጨምሮላችኋል። የ2015 1368 ብር ከ33 ሳንቲም ተጨምሮላችኋል። አጠቃላይ እስከ 2015 ድረስ የነበረው 10,000 ብር ሼር ገዝተህ የነበርከው ውዱ የጨፌ አባላችን ዛሬ ላይ ስትደርስ ሂሳብክ 32,529 ብር ከ65 ሳንቲም ደርሶላል ሼርክ። ይሄ ዲቪደንታችሁ ነው። ከ10,000 ብሩ በላይ ያለ ማህበሩ እስከ ዛሬ ድረስ ሰርቶ በየአመቱ ኦዲት ሲያከፋፍል የነበረውን ያሳደጋላቸው ነው ማለት ነው። የ3 አመቱ በዚህ ልክ ልናሳውቃቸው እንወዳለን ማለት ነው። የ2016 አሁን ኦዲት እያደረግን ስለሆነ ስንጨርስ ተጨማሪውን ዲቪደንድ ወይም ትርፋችሁን የምናሳውቅ ይሆናል። ይሄ ሲባል ሼር ሰርቲፊኬቱን ትወስዳላችሁ። ሼር ሰርቲፊኬቱን አዝዛችሁ የምትፈልጉትን ብድር መበደር ትችላላችሁ። አሁን ቆጠባውን የጨፌ መኖሪያ ቤቶችንም ጨፌ መኖሪያ ቤት ብራንቹም በሳኮ ስር ማስቆጠብ ጀምረናል። በዛ ልክ መቆጠብ እየጀመርን ስለሆነ በምንልክላችሁ ሊንክ መሰረት የምትቆጥቡትና የምትጀምሩት ይሆናል። በዛ ልክ ነው የምንሄደው። ህግ አዋጁ በሚያዘን አዋጁ በሚፈቅድልን አዋጁ የሚያሰራን ሁሉ ከአባላቶቻችን ጋር ለአባላቶቻችን ለአመራሮቻችን በመታመን ለአዋጅም ለህግም ለደንባችንም በመገዛት ሁሉ ጊዜ እንደ ህብረት ስራ ማህበራት አባላቶቻችንን ሁሉ
እያረካን የምንሄድ ይሆናል። ከዚህ አንፃር ነው እንግዲህ ጨፌም እነኚህን ህግጋቶችንም አዋጅ 985 2009 መሰረት የመዘና አዋጁንም በማክበር በዚህ ልክ ነው መዘናችን ተመዝነን ሰርቲፊኬቱንም ከ192.8 ያመጣ ነው። ያው 2% የጎደለችበትንም ሞልተን ከዛ በላይ አትረፍርፈን በሚቀጥለው ለከፍተኛ ሽልማት ጭምር የምናገኝና የምንዘጋጅበት ይሆናል። ሁላችሁም በያላችሁበት ለሁለቱም ለሁሉም ሐሳባችሁ ለሁሉም ዝርዝር መረጃችን መልካምና ቀና ሐሳብ እንደምትሰጡን ተስፋ በማድረግ እጅግ በጣም አመሰግናችኋለሁ። ቸር ሰንብቱ።